Keeboor Multimedia Production. رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى وصحبه أجمعين. أولا، علماء نصيبتي والقيتن كلين أنا أعرف سنين جدا. حقيقة أنت كويسي تاريخ وهي تقو برباديتي ويتا شيني كيسما شيخ محمد حامد الدين تاريخ تقن دبين تاريخ وانا صوفتيف قبدي تاريخ وهي تقو بربادي أران أرغنه. أما وني هركبا سيف جراتنا فرصة أنا أسكيشة أرقد ديبي أسكيشة كنو بربادا في دكتور كنا دكتور عبد الله جزاه الله خيرا، وان باي فايدانو كنو لفنو كهني تإساني اللي ورر كباسة كشتو ترفا أن اللي وان نجمع شيء دوكبا، لكن إشي درتي حقيقة نعمة ربي إنه كنا إتي نجمع شيء إرت أرقمتنا وأنت كويس نتوكو كبا. أيام شيوعي مكة رارفه، أيام شوي سن كيس ديم نبي كان أبانه شيخ جين الشيخ محمود سين الفاتح رحمه الله تعالى إساني وجه مقالة مقدشو سين نجرا جيبوتي أجرا ربي مكة نور أبه قاف هرم مكة رأينو. أنا في شيخ محمود سين هجي الفاتح عام 1398 هجري شيخ محمد أمين كرر وجين طائراتك كان ربي هرم مكة نفيده حجي كيس قويا بولي قويا قاف قويا شني باتي ذو الحجة. سبحان الله يا ربي إنه وفقه ما حد حرم عليه سنه شيخ طاهر فاين ليش ولا قبنه بعد سنة حال لدراسة ولدابونا أنجينه أسباب ربي قدر فيها هين قال أيام سن كيسة حال لحما ناس بينو أجيسون بربادا تكون بربادا مو أنا تري أبلين شيخين الشيخ عبد القادر رحمه الله تعالى نملما قياتك أجيسن قافصن درجين إسان رارك من درا خبر بعدن أنا ترى لكن أرجني ربي بقى أنا كتبه بيتنا قليتشا حال بيتي ديبنو نججباته فترة جبابدو إيجاسي ربين سبب أنا ما تكونوا قل إيه نما بكما بيكنا كيست بالما رسواق أوتري وكان هجواق أوتري ينما جل أمن كوتا ما قال شاشة من أنا سنقبسي سان برقبة تنينا جتشون أسنو قلتشن فترة إيجا أنقل الشيخ كثير عمر اللي مكة مدينة را تخرج فني شيخ عمر سعيد رحمة الله عليه رسالة هجواق وتصدى إسانيتي كتبه في قبسي سانا مكان يجون بكتك جند هجواق وقبان نيجا فترة أشك وانتي مقالة شاشماني تنا كيستي مسجد قوة أرادا جرو كنا مالي مسجد بلانجر مسجد كنا كيستي أفان أروا دبتون لي مستحيل توحيد دبتون لي مستحيل هدفنا نديمو حسوبنا توحيد اللي دبتون هندندام أرمي فلي دبتون هندندام ركوج إما تجرى مقالة كنا كيستي ندوبا كيسما تهون لجنا مسجدات لأنه المان تيسن قرآن سنيك أراسمنا نوحيما جنة قافنا قرآن مسجدات جاء والقيت كل شهري والقيت قاف مرا ورقا كيسن قرآن تقمنه يا ربي جل جلاله إلا لا نجران أسوأ قسمة نوبل لمن باتي سدتين قرآن مش أتقطع أكك أراسمنا نوحي مدني جرك وحابيوتا إرجاء أبني أكنا ندفنه واقبا جراني أكنوتي نديدن مال تجرى مقالة كنا كيس نمني كين نجيب نمني كين نمنا قادة نملا ما أفسده جرا سندلقا وفينا النفتن ورقر مسجدا إهات ورقر خوري مسجدا أمة برات مسجدا كنا كيس ستقاف مولدا دبيده دبرتي بدير اللي ولي سينني سيربو وانا كانت تطري مقالة كنا كيس يا جماعة الخير إذا فترة قبابدو نمتكو قراغ الراكتائي مسجد كيستي واية توحيدا دبته من قد نما لا فايوس لالتن لكن عقيدة توحيد الرا دبته سبعين توحيد الرا دبته إيغاني خرطت إشاء صلاة قالوا دهني كليبو سني دو أيام برا ديمن ربنا مثلا هم بسه حياة سامري إلسه مكة تقالينا ما قرآن حفظه قال كان يقول يا حرام هم باني ربي سقوده حاجة آخر عمري ساتشت آخر عمري سادمي شيخ شفا جرما قراءة قاف إسدهن ور قراءة اللي تعصب ساتي سوسه بعد باتي سديتي تيجول قرآنك أراسي ويتنو هيا من يجول قرآنك أراسي يلقى منيت كون شان أرجمه مدرسة اللي قرأ جرمه لجناتنا خيسة. Jarri Arabaa tokkollee hin jiranii, namni adda addaa yaada adda addaa qabu hin jira. Waa kifilii laaftuu wahii masjida biratti kifilii lamaa wahii nuu kennanii, achi madrasaa jalqabne, ijoollee qaraasisuu jalqabne. Alhamdulillah, asnaa kana keessatti ijoollee usulu salaasaa, tawhiida, arkaan islaamaa, arkaan imaanaa barsiisuu jalqabne. Asnaa nu kana qaraasisuu jirru kana keessatti wafdiin dhufe Makkarraa. Wafdii kana keessa eenyu jira? Sheekh Muhammad Hasan Abdulqaadir rahimahullahu ta'ala, ra'iis Jamaa'ata Ansaari Sunna Muhammadiyya bis-Suudaan. Samaata Sheekh Abdul Baazitu ergee isaa tokko keessa jira. Faslii ani ijoollee waa sabbuura barreesse irratti wayita seenan gammadanii, "Wajadtu daalatii haa hunaa", aqsaama tawhiidaa katabe, waan biraallee hin katabne. "Wajadtu daalatii haa hunaa, wajadtu daalatii haa hunaa" jedhe gammadee. Gaafa san haalli jiru baay'ee su'uubaa qaba. Achirraa ka'amee dubbiin jajjabaatee, madrasaa jajjabeessinee, lafti amma Madrasa Salaam tun akka nuu kennamtu taatee, eega isiin nuu kennamte madrasaa tanillee Madrasa Salaam jennee eega nu maqaa itti baafanne. Maqaa madrasaa baasaa jedhanii, hixaa buusaa jedhanii, wayita hixaa buusan namu maqaa kennee, Assalaam jechaa kana Sheek Kadiirtu harka isaatiin katabee kenne. Hixaa wayita fuudhan salaamiin kun bahe. Madrasa Salaam jechuu kanarratti walii gallee, Madrasa Salaam kana eega assasne, koreen masjidaa walgeettii irratti wahabiyyaan tun lafa balleessite jedheetumaan ra'iisni lajnaa barcumaa baateetuma asaatisaa teenyaan wali ka'anii wal tuman. Jarri kun biyya kana keessa taa'uu hin dandeettu, asii waa barsiisuu hin dandeettu, ka isaan as keessa taa'an taate surree mataan baafadha haala jedhuun dhaaduu hamaa dhaadatee, as keessaa haala bakka argachuu nu dhoorguu fi yaaliin addaa argame. Nu baasan jecha. Madrasa Salaam kan nu barsiisu turre, ijoollee nu qaarsisu turre, ijoollee arkaan islaamaa, arkaana imaanaa, mabaadi'a islaamaa nu barsiifne irraa nu aran jecha. Wayita kana rakkinni argame kanaan ba'dii ikhwaana keenya warra naggaadee kareef isin maqaatti dhee kana nama lamaa sadii as keessa jiru san dubbifne, aboo kan nu diini Rabbiitiin rakkanne as keessatti sanii asii masjida nu ari'anii, kalaas nullee biyya biraa deemnee barbaaddan, nagaa isin asuma keessa jiraadha, wama dalagaate isin ofadha waan jedhamuun itti dubbanne. Hamaasaan itti dhagahame, yaada adda addaa dhiyeessee, namni kun magaazina kireeffadhannee haa itti qaraasanii, maal nurraa qabannu, qabeenya keenya naa kireessinu waan jedhamu haasa'ame. Kun lakki, meela qixaa lafaa binnee irratti haa ijaarru jechuutti yaadni ka'ame. Alhamdulillah, qixaa amma ardii ma'ada tawhiidaa bal'inni isii kaaree 32,000 geettu Rabbiin irra nu dhaabuuf qixaa xiqqoo isii bitanne, kifilii takkaaf lama irra ijaaranne. Achirratti ba'dii mudarristoota Sheekh Abdul Gaffaar fa'a nuu dhufan. Warri dura wajjin ture Sheekh Faaruqiif Sheekh Abdul Laxiif fa'a. Sheekh Abdul Laxiif haalli itti hammaannaan hasaasatti galee madrasaa islaahaa ture. Eegasii alhamdulillah, fatraa kana keessatti Rabbi naa laafiseen ammoo biyya Su'uudii deddeebi'u ture sababa adda addaatiin. Asnaa achi deddeebi'u kana keessatti alhamdulillah Rabbi naa laafisee kutuba ilmii illee fidaa ture. Kutuba maraajaa illee ulamaa fidaa ture. Haga danda'een ulamaa asiinii ka achi jirullee waliin taa'uuna ta'aa ture. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Dimnii waan ulamaa wajji taa'uuna ta'aa turre irraa Rabbi nu gargaaree tawfiiqa isaatiin alhamdulillah akka ba'adii mashaayika warri takarruju ta'e biyya tanatti galee hojii jalqabu yaalu ture. Sanirraa heeyaan igaasaa dawraa kennuuf nama adda addaa asii ergu yaaluu turte. Nam tokko dawraa asitti haa dhaabuuf ergamu wayita argadhe, Sheekh Mahmud goree, Sheekh Mahmud Jaami'aa Madiinaa irraa takarruju ta'ee Makka jira. Imaama masjidaati, in salaachisaa, ijoollee madrasaa hin geessisa, dalagaa yaani waa mu'aqqataa hoyi malee dalagaa rasmi hin qabu takarruja ta'ee, laakiin Sheekh Mahmudiin qabadheetuman Jiddaan bu'e. Rabbi nu waffaqee Sheekh Mahmudiin guyyama kana akka Itiyoophiyaa saafaru maktaba hay'aa wajjin dubbannee, yoo gallellee jamaa keenyatti ni minu abboo, yoo jamaa keenyatti himne mashaayikni ganaa hin mari'annaa, suuta laallaa, dubbii kana diraasaa goona jedhanii, fursaatan nu harkaa bada, ammuma qophaa'e jechuun Sheekh Mahmudiin jahaznee, alhamdulillah rabbil alamin, Sheekh Mahmud dhufee biyya na gahe. Geennaan bakkatti maktabni hay'aa ta'aa godhe Sheekh Mahmudii wajjin godhe, majaalli gartanii da'waa Rabbi nu bal'isee bal'atu jalqabe. Shaashamanii masjida tokkocha malee homaa keessa gaafa san hin jirre, Rabbi har'a nu bal'isee mumkin masjida 80 ol warri majlisaa masjida haddaduu hin dandahanii. Har'a masaajidni Shaashamanii keessa ardii guutee, ulamaan ardii guutee, halaqaan ardii guutte. Warra gaafa san masjidaa nu cinqee nu baase, rakkoo nurratti uume, gaafa gartanii aakhira dargiin taruu deemtu, wayita gartanii warri wayyaanii dhufaa deemu san. Taraan ama biyyi keessan ni gadhiisa jechuun sochiin kaate Shaashamanii irraa akka cimaatti. Hoomnaan jara baasanii katuma masjidaa dhooggattee, kaarni masjidaa dhooggattee, hoomnaan kilaashitti qabdee ijoolleen ariitee masjida geessitee, katuma manaa fuusiftee, imaamallee alhamdulillah gartanii Sheekh Abdulqaadir Hassawwee finnee imaama masjida guddaa godhuun, biyyi biyya tawhidaa ta'uun, eegasii kirrijni adda addaatti dabalamuudhaan, madrasaa gaafa jarri keessaa nu ariiteessan, madrasaa jarri fitnaa keessa nu dhaabdeen, salaami ardii gaafas qabanne cinaan irraa cirattee jirrummaa waan goote godhu wajjin ardii hafte irratti Rabbi waffaqee, alhamdulillah, mu'assasat muwaffaqa alkhayriyaan irratti jalqaba ijaarte. Madrasaan osoo nagaan deemutti jirtu, fitnaa gaafa Husni Mubaarak irratti argame Addis Ababaatti, rakkoo saniin mu'assasaan islaamaa cufamte, rakkoon adda addaa argame, madrasaan sochii dadhabdee dhaabatte. Fatraa madrasaan sochii namaan sochoosu dhabdee dhaabattetti, manguddoonni biyyaa amma namni magaalatti gale ka biyyaallee sochii jalqabe ka'anii idaara jam'iyyaa daawaa Sheekh Xaahirii fi Sheekh Mahmuud bira dhaqanii, rakkoon akkanaa nu qunname, madrasaa teennaa wajji rakkanne, asiin baane asiin buune inni haga jirutti dubbatan. Wayita kana jazaahullahu khayran jamaan kenna of qabee madrasatu salaamiif madrasatu salaam harka Sheekh Xaahir irratti xawwaramte. Taxwiir ajiib banka islaamii walii galanii muhsintoota adda addaa fidanii achitti alhamdulillahi rabbil aalamiin madrasatu salaam darajaa guddaan ijaaramte. Laakiin asnaa kana keessatti fatraa gaafa sanii aalimni biyya kana keessa jiru kan nama beeku Haajisan Gammadaati. Haajisan Gammadaa dhoysaa wal agarra. Maaddiyyaan isaanii, zuruufni isaanii taata sifir. Laakiin alhamdulillah Rabbi nu waffaqee jamaa kenna wajjin, mashaayii kenna wajjin, Dr. Bishokoo, Dr. Ubeel, Dr. Kamal kanneen wajjin mari'achuudhaan samahat Sheekh Abdul bin Baaz irraa ta'aaquda fuudhee fan ofii kiyya Riyaad marraa afur itti deebi'ee kitaaba ishee ni katabanii Makkatti as deebisanii, asii achi deebisanii, asnaa arba'a marraat raaja'atu Riyaad limaslahat fadilat Sheekh Hassan Gammadaa rahimahullahu ta'ala ta'aaqudni isaanii argamee, haalli isaanii illee sabatee haga gaafa akhiratti galaniitti, alhamdulillah, jagnummaan illee diiniin illee waa maraa nu haajisan nama beekamaa ta'u wajjin kulliin ba'diin nama irra baay'een nama gaafa isaan dabran irratti argame ammallee seenaa isaanii beeku kun warra isaan irratti qara'ee akhirri isaanii akkasi deeme. Haqiqatti fatraa deemne tana keessatti alhamdulillah Rabbi nu waffaqee, ani mataa kiyyatti nama caalimaatii miti, laakiin uhibbu ulamaa, isaan wajji dhaabbadha. Hajjii keessatti illee ulamaa wajji dhaabbadha, maraajaa isaanii bita, muhsintoota walii galee asitti illee abba Rabbi naaf laaffisee fi yoo Rabbi nu laaffise maraajaa bitee asi fiduufitti jira. Masjida, masaajida illee bakka Rabbi nu laaffise hedduu ijaarre. Haga baadii obboleeyyan keenyaa Rabbi itti fidee masaajida babal'isanii jam'iyyaan da'waallee ijaaranii, Sheekh Abdurrahmaan Usmaan masaajida isaan ijaaran biyya kana keessatti lakkaa'anii isaa yoo beeka malee adanni isaa kathiir maa nastatii naxsuuhi. إلى الآن لا زال يستمر على بناء المساجد في هذه المنطقة الشيخ عبد الرحمن عثمان جزاه الله خيرا. Obboleeyyan keenya warri jam'iyyaa da'waallee masaajida hedduu ijaaranii, madaarisa ijaaranii, haalli hedduu diinii nu babal'ate. Akkuma san fatraa Kokkossaa fi Sidaamaa fi Gujii nu keessatti Rabbi nu waffaqee fatraa amata 4f xariiq rahimahullahu ta'ala ayyaam Malik Fahd an xariiq Amir Abdulaziz bin Fahd jazaahullah rahimahullahu ta'ala Sheekh Abdul Qaadir magaalaan keessatti haala guddaan dhaabbatuun tahjiija hujjaaja warra ayaana manaaxiqa wasaniyyaa hajjisiisuun, ba'dii du'aataa ka isaan ammoo irshaada godhu waliin hajjisiisuun, amata 4f nama 200 hajjiisaa turre. Gaaf san lajnaa san irratti namni itti gaafatamu ana ture. Rabbi nu waffaqee, alhamdulillahi rabbil aalamiin, ila al'aan ulamaa wajji taa'uun ta'uu irraa hin deemne. Laakiin haalli beekuu qabnu jijjiirama amma Rabbi nuu fidee har'a akkanatti wal geennee as keessatti argamne. Namni afaan keenya dubbatu magaalaa tana keessatti dhoorgamaa ture, masjida keessa ka'ee waa dubbatuun. Achirraa Rabbi nu kaasee har'a ka dubbannuun afaan keenya ta'ee, biiroon afaan keenya taatee, haasaya dheengadda namichi bulchiinsaaf nageenya asitti haasaye daliila Qur'aanaa akkuma ra'iisa alwuzaraa kullu nafsin zaa'iqatul mawti jedhe, ammallee gartee diin irraa dallalfatee qaayaa Qur'aana dallalfatu wajjin hadiisa irraa dubbate. Kun fadli Rabbiin amma itti nu qaneesse, qananii amma keessa jirru, qananii amma keessa jirru tana Rabbii keenya faarfannee, du'aannis baay'atanii, diiniinis baay'atee, namni diinii himullee baay'atee, hawaalli jirus baay'atee, laakiin. Wanni amma guddisee nama yaachisu muhaadaraa fi reefuu Doktor Abdallaan kennan kana, obboleessi keenya jazaahullahu khayran, fikraan tuni biyya seentee biyya baxabbaxu jirti, biyya balleessutti jirti. Wanni diinii diigu, wanni ummata diigu, wanni masaajida keessa seenee waa balleessu hedduu baay'ataa jirti. Kanaaf namni wantee ta'ee kana ofirraa eegu, kana biyyarraa eegu, man hum ulamaa isini. Jazaakumullahu khayran. Haqiiqatan mas'alaan amma magaalaa tanaa ka afaan keenyaan dubbatu, ka biyyi akkana waa argatu, qabsoon Shaashamane keessatti xiqqoon hin deemne. Qabsoo deemte san keessatti hedduun namaa dhume, hedduun namaa hidhame. Fatraa hidhame san keessatti, achi keessatti illee qabsoon hin hafne. Mana hidhaa san seennee masinitti ijaarame, min fadlillah. Achi keessatti du'aata ayyanne, achi keessatti kifilii itti qaran ijitti ijaarre, du'aata achi keessatti ayyanne. Ilal aana wanni nu dalagnu achi keessatti Rabbi nu waffaqee deemaa jirti. Kanaafuu diinaa kanaaf dhaabbanne taanaan Rabbi nu gargaara. Diinii kanaaf dhaabbanne taanaan Rabbi nu gargaara. Haala jiruuf waan nama sodaachisu kana, haala deemu kana, insha Allahu haala gaariin, usluuba jiruun, waqtii nuu kennamte tana keessatti, carraa arganne kana keessatti akka fayyadamnee jennu. Baarakallahu fiikum. Kanarra qara muhsintoota biyya keenya kanatti deddeebi'ee nu gargaaraa ture. Dawraa akkanaa tana Shaashamanee ma'ahada tawhiidaatti bulii 15f kaa Yusuf illee keessa jiran dhaabbattee beeyti, ka warri Arabootaa muhaadaraa godhu dhufee dakaatinaan achirraa. Achiin booda torbaan torbaaniin deemaa turte. Fatraa fitna Ahbaashaatti waan san nu harkaa balleesse. Ba'da sanii amma har'a dawraan nu deebite. Eessaa nu deebite? Alhamdulillah, mashaayikni keenya, dakaatiraan keenya argamuudhaan haala jiru waliin diraasaa godhuun nu deebite. Kanaafuu jazaakumullahu khayran. Akka dawraan akkanaan nun takkaraara nuu taatu, akka itti nuu deddeebi'amu, wal argaan akka itti nuu deddeebi'amu, eessarraa kaanee eessa geenne, garam deemaa jira jechuun akka beekamu, rakkoo jirtu akka walumaan mari'annee hiikuu dandeenyu. Yoo walii gallee ka waa sochoofnu taate, haqiiqatan waan guddaa dalaguu dandeenya, waan guddaa sochoosuu dandeenya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Har'a dakaatiraan fatra adda addaa lafa nuu guute kana keessatti, dur doktoora namni jedhamu Arsiirraa nam tokkoof nama lama, nama sadi, Doktor Usmaan Abdallah Adam, Doktor Abdushakuur, Doktor Abdurrahman Obeedi. Ba'da isaaniitii dhufan Doktor Biljilii fa'allee, Doktor Kumaan fa'allee ba'da sanii dhufan. Bikulli saraaha. Doktor Jaayilaan illee ba'da sanii. Dakaatiraa nama sadiin kan oduu qabu makkatti gaafa naqu, dakaatiraan nama sadiin kan Doktor Abdushakuur naaqashan, Doktor Usmaan maajisteera narraan naaqashan saraaha. Kanaa jecha obboleeyyan kiyya, agartanii, haqiiqatan yoo jabaannee wal gargaarree waliin dhaabbanne, diini kanaaf dhaabbanne, Rabbiin nu gargaara. Rabbiin gartanii nasrii ofii nu haa kennu. Olamaanii dhuftan kulliin Rabbi jazaa isinii haa deebi'u. Waan guddoon warra waan asii waan guddaa argatee Rabbi nu haa taasisu. Rabbi warra kana sababaa walgeettii kanaa nu ta'ee majaala kana nu kenneef jazaa Rabbi haa deebi'u. Dhiifama naa godhaa, dheeressee jiraadhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Keebor Multimedia Production.